daawwattoota keenya ani maqaan koo Sa'iidaa Nagaashin jedhama. Godina Jimmaa Anagummaa ganda Oomoo Gurguddeetti guyyaa har'aa maasii obbo Bulchaa Abbaa Tamaam keessatti akkaataa kompoostiin boollaa olii dhangala'oo EM-tiin itti hojjetamu isin daawwachiifna hordofaa. Tolee obbo Bulchaa guyyaa har'aa akkaataa kompoostiin boolla irra keessaa itti hojjetamu biratti hojjechuuf qophooftaniitu tolee adde shubbaa keessanoo qophooftaniitu guyyaa qophoofne irraa hundumayyuu abbaa manaa kooti hojjeen. Obbo Bulchaa kompoostii boolla olii hojjechuudhaaf maal maaltu barbaachisa? Kompoostii boolla olii qopheeffachuudhaaf dura lafa filachuudhaaf lafti isaa diriiraa ta'uu qaba. Nama uffata immoo bakka gaaddisa qabu ta'uu qaba. Lafa meetira tokkoof walakkaa akkanattis meetira tokkoof walakkaa. Asiinis meetira koo qopheeffadheen ammas asiin meetira tokkoof walakkaa. Egaa amma rukunii arfansaa tokkoof walakkaa walakkaadhaan safaranneerra. Ittaansinee immoo dhaabii isaa meetirii tokko safaranne. Kompoostii keenya kuntaala 10 itti nanyee qopheessuu danda'a. Iddootti hojjetattan lafa sirreeffataniittu meetirii tokkoof walakkaa tokkoof walakkaadhaan safarataniittu kanatti aanee maal hojjettu? Kanatti aanee immoo hoggaa meetirii tokkoof walakkaa safaramee muka dhaabata. Kuni arfansaa irratti. Hordamee asitti. Maagarri hidhamee maagara sanatti mukti galee akka kompoostii tun asiif achi yaa'ani. Yoo hindaanqoon haa ta'es addee dhaquun qabu muka sana nammee jechuudha. Kanaaf fayyadamu dhaabu. Obbo Bulchaa jimni kun gadi fageenyi isaa saantiimeetirii meeqa? Gadi fageenyi isaa saantiimeetira 20 itti gadi qotame. Saantiimeetira 20 qotameen booda immoo mukti itti naanna'ee kompoostiin itti nama. Tolee obbo Bulchaa kana sirreeffannee irraa tartiibni inni taanu maaltu taanu? Tartiibni inni taanu ammaa muka dhaabbanna. Amma gaa rukunii arfanii muka dhaabbataniitu hojiin itti aanu maa inni? Hojiin itti aanu kompoostii qophaa'ee fidanii tartiiba taatan itti nama. Meeshaaleen kompoostii qopheessuuf nu barbaachisu maal maali? Meeshaaleen kompoostii qopheessuudhaaf barbaachisu tokko dooriiti. Lammata irratti baala magariisaa kana waan jiidhinsa qabu achii jalqabee waan gogaa buna keessaa haramutu baala bunaa isa ta'u maal isa ta'u qophaa'a. Inni harfafaan galabaa bunaa kanatu qophaa'a. Achii ka'ee daaraatu qophaa'a. Achii ka'ee muka xaawulaa irraa laagametu jira. Sakkatuuraa jedhama. Kanatu jira. Kuntaala meeqa meeqa qabu? Kuntaala kanarraa keeshaa kuntaala 5. Sakkatuuraan inni xaawulaa irraa bahu kunis sonoo kuntaalli 2 qophaa'eera. Obbo Bulchaa dhangala'oon kun maqaan isaa maalinni faayidaan isaas maalinni akkamitti ittiin hojjanna? Dhangala'ochi kun kan inni fayyadu wal nyaatessaa kompoostii kanaa gaggeessate jiru. Kanaan duratti kan qopheessaa turre kompoostii tokko ji'a 3 eegaa turre. Yeroo 2 garagalchinaa sadaffata irratti kan faayidaa isaa arginu. Amma immoo karaa gabaabaadhaan kan nu dhufe kana hojjechuudhaaf qophoofneerra. Obbo Bulchaa mee dhangala'oo kana akkamitti qopheessine? Dhangala'oo kana dura leetirii tokkotti naqama. Isa kana immoo achiin booddee bishaan leetirii 20 kanatti naqama. Warri kun kanatti namma miti amma? Isa kanatti namma. Gizee namni kan immoo bulbulee kanatti deebisuun qabamti. Faayidaan sukkaaraa immoo sukkaarri kan inni itti namuu fi qoricha kanarraa keessa jiru
waan lubbu qabeeyyiitu jira. Jara sana akka inni jajjabaate kompoosti kana nyaatu godha. Sukkaaraan ka'u jedhu. Sukkaaraan maal fayyadamu? Giraama 100. Raachiti qopheeffanne moodde laqtuu bishaaniitti nayna. Raachiti sila bulbulannee lafaa qabnu dura lafa kompoostii irratti qopheessinu irratti naqanna. Raachiti sila lubbu qabeeyyii qabu sanatti isaaniin bulbulame jalee nan mala. Egaa raachiti keenyatti nayneen booda galteewwan kompoostiidhaa qophaa'e waliin magna. Gosicha raacitii itti naqaniitu amma tartiibni isaanuu maalinni? Hojjetaa misoomaa ganda keenyaa galatoomaa amma tartiibni isaanuu lallabaa kana fuune wal makinaa achii kaane dikee loonii kanaan wal makinaa naaf ittisan daaraa sana fidaa. Achii kaane kana itti naqannaa kanaan wal makinaa kanaan booda erga wal makinaan booda. Garaa boollaatti jechuudha. Kottaa gaa ijoollee walitti maynaati ijoo nu gargaaraame kottaati. Walitti maktaniittu raacitii sitti maktaniittu kana booda jajjanna. Akka taa'umsa isaa guyyaa
tokofa bolloqotani bollokeesat awwalun achikeesat wolnyaatin seegagekeese boode jeesadin booda achikeesat baasani fayyedam enni lamma fa lafaawli ro fayyedamnummo technology EM jedamut jira dangalawon EM lubuqabeyin addaadda ofeesat qabu mala aadaatin raaciti jennaani composti idle nutujjecha jirru ariitidan wolnyaachise dafee guyyoota torban jaakeesat bilchaate akkanni composti tae ba'u nutaasisa jechuudha kanaaf ganaan bulan tokko composti EM dan hojjechuuf jalqaba lafa filata lafa yeroo filatu bakka gaaddisa qabu ta'uu qaba bakka diriiraa ta'e filachuu qaba bakkichi gaaddisa yoo hin qabaanne daasii irratti ijaaruu qaba lafasaa dalga meetira tokko folakkaa raangadii meetira tokko folakkaa lafaa ol immoo meetira tokko hanga meetira tokkotti tuuluu danda'a kanaaf meetira tokko walakkaa meetira tokko walakkaa rukuni arfaniin jikaala rukute bakka kompoostii qopheessatu sana sirritti diriirsee lafasaa qopheessaa jechuudha sana booda galteewwan barbaachisan kompoostii kuntaala 10 qopheessuuf faltii loonii hanga kuntaala 5 qopheessuu qabaa wantoota magariisaa ta'an kuntaala 2 wantoota ammoo goggoogaa ta'an fakkeenyaaf kan akka qola bunaa jechuudha qolli bunaa baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef qola bunaa fi falti horii wanta gogaaf wanta jiidhaa walitti make achiin dhangala'oo EM kana leetiroo 2 bishaan leetiroo 20 bulbulee tartiibaan meeshaalee kompoostii hojjechuuf barbaachisan qopheeffatee egaa waliin make booda irratti sirriitti akka inni walgahee wal nyaachisuuf irratti EM sana firfirsaa jechuudha akka inni jiidhu taasisa egaa jiisee booddee tartiibaan iddoo kompoostii qopheessuuf karoorfate sirreessee sanarratti tuuluu jalqaba jechuudha kana booda yoo sharaa qabaate sharaadhaan irratti uwwisa yoo sharaa hin qabaanne immoo baala muuzii baala qoccoo akka irratti bishaanis bokkaanis akka itti hin galle aduunis kallattiidhaan akka hin arganne sirriitti rukkaamsa qilleensi akka hin galle godha jechuudha kanaaf torban jaha keessatti dafee kompoostiin isaa bilchaa ta'e daakuu ta'e fayyadamuu jalqaba jechuudha rakkoon qaala'insa xaa'oo uumamaam nu mudate kana bakkasa harka walakkaa xaa'oo keemikaala fayyadama harka walakkaa immoo kompoostii kana fayyadama bunasaas midhaansaas ashaakiltii kuduraaf muduraa garaagaraa boroosaa qabu misoomse lafasaas fayyisee jechuudha faayidaan inni guddaan kompoostii uumamaa yeroo hojjennu maal kennaa lafa keenya gabbisa dhangaggaa'ummaan biyyee jiru hir'achaa deema lafa gabbatee dhangaggaa'ummaan hir'ate jechuun mushtummaasaas guddise galiisaas guddifachaa deemuu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannoo guddaa itti kenname akka mootummaattis irratti hojjetamaa jirudha waan ta'eef qonnaan bulaan hundi egaa viidiyoo kana ilaalee booddee waan ilaale kanammoo ogeessa isa bukkee jiru EM kana eessatti akka argatu gaafatee akkatti hojjetamu leenjiin hojjetoota misoomaaf ogeessota gabbina biyyeetiif kallattiidhaan shaakalaan agarsiisnee irraa waan ta'eef isaanirraa bare hollaasaas walitti aansanii kilaastaraan kompoostii kana waliin akka hojjetanii makana xiyyeeffannoo guddaadhaa hojjettoonni misoomaas dhiyoo kana qonnaan bulaaf sirriitti irra deddeebisanii ilaalchisanii sirriitti hubatee isa qonnaan bulaan dursee hojjete shaakalaan agarsiisanii sirriitti qonnaan bulaan irratti hubatee gara maasiisaatti akka inni hojjetu xaa'oo uumamaa kana yeroo fayyadamnu qilleensa naannoo keenyaallee hin eegna jechuudha niwutan riisaayikiliingi jedhu afaan ingiliffaan xaa'oon lafa keessa fakkeenyaaf biqilaa tokko qopheessinee amma oomisha kennutti albuuda lafa keessa jiru akka jiruun fudhatee ba'a jechuudha nuti immoo biqiloota magariisaa lafarra jiran arcaan gubuurraa maasiirraa baasnee gaturraa walitti qabnee maasii kompoostii irratti hojjenne achumatti lafaaf yeroo deebisnu haala qilleensaa naannoo keenyaallee akka hin faalamne taasisa jechuudha fakkeenyaaf yoo fudhanne faltinoorii bakkeetti tuulamee xiraansaa qe'eetti ijoolleetti nama azaba jechuudha utuu EM fayyadamne isa kanaa hojjenne xiraansi hin qabu lammaffaammaa xaa'oo uumamaa ta'ee ba'a haala qilleensaa naannoo keenya utuu hin faalin misooma keenya gaggeessuu dandeenya waan ta'eef lafa keenyaas karaa gabbinni isaa hir'atee dhangaggaa ta'uu isaarraa hambisne jechuun haala qilleensaa keenya akka hin faalamnes gumaacha goonirraa jechuudha waan ta'eef dhimma kanaan ol qabates qonnaan bulaan xiyyeeffannoo guddaa kennuu qaba.